Nagaasiniif haa ta'u hordoftoota chaanaalii Alamtuu akkam jirtu nagaa keessanii biyya keessaaf alaa kan jirtan bakka hundumatti nagaasiniif haa ta'u jirtu siniin jedheen jira. Akkuma carraa ta'e kinoo bakka meeshaa deemeetiin an jira. Viidiyoo sinii waraabuuf jechaadha. Meeshaawwan kana bitattu jechaadha kunoo ina argitu. Viidiyoo meeshaa sinii yoo waraabe irra dasiin jedha jedhee kinooti ilaalaa meeshaan kunooti jechaadha waanan ofii kiyya sinii waraabeefan akkas fakkaata kunooti sinii waraabamee jira. Viidiyoon kunoo akkanatti ilaalaa waan fakkaatu waan barbaadan ilaa abeet kana ilaalaa argaa kana argitanii kana keessattuu warri cidha godhatan akkasiin barbaachisu akkasuma ummaa keessaniif babbaa keessaniifis yoo bituu barbaadan akkatti dasnama jedhachaadha algaasaay laala viidiyoo waraab laala akkas taphatu kunooyi warroonni hojjettoonni jechaadha eloo jechuu bichaadha sin kanarraan bakka barbaadan Itoophiyaa keessatti bakka barbaadan soofaa akka barbaadan jechaadha inataa barbaadan algaan inataa barbaadan akkuma biyya arabaatti fataa godhanii sinii hojjechuu danda'u. Kanallee kunoon argitu miti teessoo kana jechaadha yeroo nyaata bakka nyaataa jechaadhatti nyaatan akkuma biyya arabaatti waan hundaafuu sinii galadheen kinoo akkasitti viidiyoo siniif waraabamee jira. Waan ijaan arganitti irraa amanu dhaloonni keenya. Kanaaf waan ijaan argitan kana siniif wayyaa jedhamee waan yaadameef batachuu dandeessu. Eloo jechuu bichaadha. Eloo jettanii siniif kaa'een jira waan ta'eef warroonni na gaggaafattan bakki itti hojjetu buraayyuudha siniin jedheen jira. Achitti hojjetamaa. Kanarra eloo yoo jettan gatiisaa walii galtuu. Gatiisaa yeroo walii galtan immoo bakka mana keessanii bakka itti isinii geessan isiniif geeffamaa. Kanarra faataa jettu kaakaa. Gatiisaayyuu baay'ee mirxiidha joo. Baay'ee gatiisaan mirxiidha jechaadha. Meeshaan achitti hojjetamu meeshaa mirxii ta'ee kan ta'e jechaadha. Idimeellee kan qabudha. Akkasumaan waan kun waan ta'e koshkoshee osoo hin taane jechaadha. Kanaafuu bitadhaa siniin jedha warroonni bitachuu barbaadan heloo jechuu bichaadha. Isaan booda lakkoofsa eenyu gubbaarra jira waan ta'eef isuma qabadhaatti iimoodhaan teelegiraamiidhaan dubbisuu ni danda'ama. Waan barbaadan waan fedhii keessanii kunoo akkasitti fataa gootanii mana ogummaa kana keessaa bitachuu dandeessu. Baay'ee kan das nama jedhudha. Ijoollee biyya ofiitti akkasitti yeroo hojjetamu kana baay'ee das siniin jedhu. Kanaafuu bitadhaa siniin jedha warroonni bitachuu barbaadan. Isin barbaachisa keessattuu immoo isin warri biyya arabaa jirtan kuni amma galtaniituma firaashii lafa keessanii lafa rafuu hin dandeessanii. Akkasuma immoo soofaa malees immoo lafa taa'uu hin dandeessanii. Kanaafuu isin barbaachisa nu barbaachisa maaliif seetan hojjetanne waan ta'eef erga hojjetanneetti nurree irra taa'uu qabna bakka gatii dafqee keenyaallee irra taa'uu qabna. Akkasuma mana keenya keessallee bareeffachuu qabna waan nu barbaachisu mana keenya keessatti guuttachuu qabna. Isa kanas siniin jedha kanaafiyyuu bitachuu dandeessu siniin jechuu barbaada. Viidiyoo kana akkasitti sinii waraabuu kootiif jechaadha. Iddoo takka sin jaaladha sin kabajaa irratti argamtanii laayik sheer warroonni gochaa jirtan immoo galatoomaa. Asuma irree koomentii yaada waa sin barbaachisu akkamitti argannas yoo jettan siniif himuu hin danda'a waan dhaggeeffattaniif kabajamaa siniin jechuun barbaada laayik sheer gochuudhaan. Viidiyoo kana dhaloota biraan gaa'e dhaloonni tokko salaamas itti fayyadamuu waan danda'aniif obboloonni keenya isaaniif sheer godhaa siniin jedha galatoomaa yeroo gaarii qabaadha. Guyyaa qaba gooftaan akka namaa haalli sandaangeessu obsaaniigi yaa namaa isa irratti of gattee gara isaatti boossu. Guyyaa qaba gooftaan akka namaa haalli sandaangeessu obsaaniigi yaa namaa isa irratti of gattee gara isaatti boossu. Guyyaa qaba gooftaan akka namaa haalli sandaangeessu